Kam jirtu? Naguma? Nagaa. Har'a sakatta'insaatu jira. Go! Go! Faranji go! Go! Sakatta'insaatu jira. Waraqaa eenyummaa kee? Dafii waraqaa eenyummaa. Waraqaa eenyummaa. Waraqaa eenyummaa. Miilli kee asirra maaf hin jiru? Waraqaa eenyummaa irra hin galu, miillatu hin galu. Kanaan hin yaaddu, isa kanaan immoo hin fiigduumi? Maaf hin galu? Kaasi mee harka keessi olee. Maal? Meeshaa qabatteetta? Naanna'e. Yeroo 10 naannoof taasise. Naanna'e. Naanna'e gara kootti. Sammuun kee nagaa miti. Ha? Homaan qabanne? Homaa qabadheen jiru. Homaayyuu moo? Meerree mataa kee. As keessaa waan dhabamu. Murattu ati? Nan muradha. Yoomiin? Gamta yeroo hin qabnu yeroo nurraa deemee deemna bar. Afaan Oromoo. Kottu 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 kottu. Deebi. Chisee deebi. Afaan Oromoo dubbataa? Ee, afaan Oromoo dubbata. Eenyudha maqaan kee? Tottobaan nama biyya Oromoo. Irra deebi'ime. Tottobaan nama biyya Oromoo. Biyya Oromoo. Ati Oromoodha. Ee. Adii uffisteeni adii fakkeessitee ati ati miti. Atumtuu adii fakkaattee yakka hojjechuudhaaf deemtu. Qabadhuti. Kottu mi? Kottu kottu. Ani. Natti buusta. Ganaan boolla si buusa. Homtuu hin jiru? Homtuu hin jiru. Doolaaras hin qabanne? Waan tokko. Yakkamtoota lamaan. Maal immoo balleessine? Adii fiddee dhuftee yakka hojjechiisuudhaaf. Baandaa. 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 Ati keessi kee gurraacha, irri keessi kee adii. Amma qorannoodhaaf deemuu qabna. To'annaa seeraa jala ooltaniitu. Deemaa. Ilaa ilaa. Bakka seeraa deemna amma. Ilaa wanta kana sirreessuu dandeenya. Maal goonee sirreessina? Maal goonee sirreessinaa? Innis haala nama jiru sirreessuu dandeenya. Sanni adii ta'es dogoggora guddaadha kun. Sirreessuu dandeenya. Isanni afaan Oromoo beekus afaan Oromoo akka inni hin beekne goonee. Hojjaan isaas immoo yoo isinitti hin tolle ta'e akka yakkaatti yoo ilaalame nan gabaabsa sas nan gabaabsa. Anumatu dogoggora kooti. Isa bakka seeraa deemneetu isa ilaala. Dogoggora kooti maali utuu achi hin gahin walii galuun isin ma danda'ama maali? Maalitti walii galla? Yes! Akkamitti na yaaddena? Ani poolisiidha. Poolisii uummataaf dhaabbate. Dhiisi! Deem! Deemi lamaan keenya! Deemi! Deemi! Kana rakkataa naa fudhatu. Nama biyya Oromoo. Gamta baga nagaan dhuftan. Tole tole galatoon. Maal isin gargaaru? Akkuma argitu keessummaan qabadhee dhufe keessuma lafa fagoorraa dhufan waan si ajaa'ibu biyya hambaa turre waliin guyyaa 3 guyyaa 4 erga biyya keessa seenneeti. Dhimmoota gurguddaa piroojeektii gurguddaa irratti hojjechaa turre biyya hambaa Awurooppaa fi akkas gara Ameerikaa kibbaa kana keessa irraan dhufne hojiiwwan dhaabbata gurguddaa wajjin hojjetaman baay'ee bu'uuressinee dhufne isaanii Singaappoor keessatti kaampaanii 6 dhaabanii. Ani immoo beektaa immoo jaalala biyya kanaaf qabuuf jecha maaf biyya kanatti immoo waan kana invest hin godhanii maaf hin fayyadamtan isinii dhaloonni biyya kanaa isa jedhuun amansiiseen fidee Isa kanaaf immoo biyya keessaatii wajjin hojjenna jennee kan nuyi filanne inni tokko dhaabbata keessan kanadha. Isa kanaaf hoogganaa barbaanneetu iyyuudha. Tole, hin seentu garuu maaliif akka isa barbaaddan akka isa beeksisuuf maal jedhu? Well, maal sitti fakkaate? Dhimmichi dhimma biyyaati, dhimma guddaadha. Dhimma kaapitaala guddaadhaan geggeeffamus waan ta'eef siin humna kee ol ta'uu danda'a. Humna kee olidhas. Kanaafi Yeah, okay. hin jarjarra. Isaanuma hoogganaa wajjin haasa'utu irra gaarii. Tole, hin seentu daqiiqaa 2 qofa. Daqiiqaa qabatanii jiru. Hamma yoomiitti daqiiqaa 2, daqiiqaa 5 jettanii nama teessistuu isin? Maal jechuudha? Hamma yoomiitti waa'ee yeroo isiniif galu? Keessummaadhaa bara kanan fidee dhufe. Keessummaa biyya hambaasayyuu. I am sorry. Please. Ifama. Na beeksisan. Maal nuun jedhu isaan ankoo rakkina hin qabu. Ani isin ijjin iyyuu rakkina naanna'ee argeera iyyuu. Argeera waa'ee yeroo rakkina keessan beeku. Nun taajjabani isaan. Nun taajjabani keessummaan. Biyya hambaatii dhufanii nuuf jedhanii akka kanatti dhamaanii daqiiqaa 2 taa'ee gaetta. Yoom isinii galasi waa'ee yeroo? Maal nuun jedhu isaan amma isaan amma maal nuun jedhudha. Ani amma wanti na ilaal kolfan. Nu taajjaban argite utuun sitti himuuti immoo. Utuun sitti himuu nu taajjabsiifte biyya keenya irratti. I am sorry. I am sorry. No problem. Ifama amma hin seentu. Ifama guddaa. Yoo nan xumuru. Maal hin godhu? Maal gochuu hin danda'a silas? An garuu kana jedhu jira hirkoon. Jira. Mandaruma keessa naannaa ammayyuu akkuma duri. Hojiin barbaada jedhe. Ammayyuu wajjinuma jirtu moo? Ee, wajjin jira. Nama gaddisiistu baay'ee. Well, Yeah. Yeah. No. Tole, galatoomaa waan dhuftaniif maal isin gargaara? Isaan egaa keessummaadha. Keessummaan qabadhee dhufee biyyoota gurguddatan biyyoota gurguddaa Awurooppaa keessa akkasumas biyya kana keessatti immoo hojii investimentii hojjetu dhaabbatoota gurguddaa qabu. Dhaabbatoota Awurooppaa keessaa dhaabbata 8, Afrikaa keessaa immoo dhaabbata 12 dhaabanii jiru. Amma immoo biyya kana keessatti hojjedha. Yaada jedhu fidanii ani immoo gaariidha. Yaadi keessan gaariidha. Hojjedha. Biyya kana keessa hojiin hin jiru. Hojiin hin jiru waan ta'eef hojjedhaa jedheen amansiiseen fide. Isa booda biyya kana keessaa immoo kaampaanii 3 filatan isaan wajjin hojjechuudhaaf. Kaampaanii gaariidha jedhamanii yaadaman 3 fudhatanii isa keessaa tokko keessan kanadha. Isinii wajjin hojjechuu barbaadan. Isin immoo isiniif carraa guddaadha. Carraa guddaa eenyu dhaabbatoota 50 oltu nu gaafatani wajjin hojjechuudhaaf. 3 qofa filatan isaan 3 qofa. Kun immoo isiniif gaa carraa guddaadha of dabarsuu immoo hin qabdanii. Amma keessa beekannoodha waan isiniin jedhu of dabarsuu hin qabdan carraa kana. Itti fayyadama. Invest gochuu qabdu. Namoonni kan biraan yoo carraa kana argan itti fayyadamu. Isin immoo carraa kana yeroo argattanii sirreessitanii itti fayyadamuutu irra jiraata. Isin. True false? True. True. Hin barbaadu isaanis. Kanaaf of hin dabarsinaa. Waan isin waan isaan isin gaafatanii daftanii yeroo isaan isin gaafatanitti invest gochuudha. Wajjin hojjechuu of hin dabarsinaa carraa kana. True false? True. True. Isaan immoo waan jedhan qabaachuu danda'u gaa yaada isaanii you Okay, thank you. Waan guddaa kaasan isaan amma yaada cimaa tokko kaasanii waan ajaa'ibaati. Maaliif kaampaaniin keenya kaampaanii keessanii wajjin waan baay'ee walitti fidu qaba. Waan walitti isaan fidu qaba. Kun immoo nuun baay'ee gammachuutu nutti dhaga'ama isinii wajjin hojjechuu keenyaa fi jechaa jira. True false? True. Kanaaf How to work now? Isin jaallataniiru baay'ee maaliif information qabu waa'ee dhaabbata keessanii. Maal jedhaa dafneema yoo jalqabne hoo maaliif waan isinirraa eegamu daftanii waliigaltee mallatteessinee hojiitti yoo seenne hoo iddoo biraatti invest gochuurraa isinii wajjin isin immoo waan isinirraa eegamu fiddanii yoo dafnee hojiitti seenne hoo waa'ee yeroo beeku baay'ee itti fayyadamuu danda'u. True false? True. How to the world now? Maal amma haalli isin irra jirtanis maali? Akkam immoodha qaala'insi kun isin irratti dhiibbaa qabaa'u jedhu gaa dhimmichi qarshii waan wal qabatuu fi xinnoo yaaddoo sanaas qabu. Akkamii haalli kaapitaala keessanii, qarshii ni qabdu, qarshii guddaa qabdu nu wajjin hojjechuufi jedhu, kanuma gaaffiin isaanii salphaatti. Tole, amma isaan waliin kaakaa carraa naa kennu. Ingiliffa dubbatu bar isaan. Rakkoon qabu. Isaan wajjin akka kaakaa. Ingiliffa dubbattu moo isin? Rakkoon qabu. Isaan na wajjin haasa'an. Ingiliffachuun isa biyya keessaa miti. Ingiliffuma isa bakkee haasa'u isaan. English for Itoophiyaa miti. Rakkoon qabu. Hin dubbattu isuma. Rakkoon qabu. Isaan wajjin haasa'an. Tole. Hello Erko. Akkam? Jira jira. Kan hin jedhu mee Erko? Yeroo darbe namicha diinii gamtaa wajjin ta'anii qarshii sirkaa fuudhan sun. Qallaa wayiidhaa? Dheeraa? Ee ee. Tole. Lakki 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 dhimmaafan barbaade. Tole. Tole tole. Bye. Welcome, Mr. Kam. Nice to have you here. As you know, our country Ethiopia has so many resources. So just our business also has so many sectors. So in which department or in which sector you want to work with us? Please can you tell me a little bit about your business that you want to work with us? Do you have any business idea? True or false? True. True. So please can you tell me your business idea that you want to invest? Jedhi waan ta'e jedhi waan ta'e jedhi kaa. True. Please tell me the business that you want to work with us. Kaam. True. Oh my God. Please tell me the business that want to work Waan with ta'e us. jedhi waan ta'e. True. Yaada wayii fidii. You guys are you kidding? True. Are you joking with it with me? Why don't you tell me? True. Are you joking? True. Please tell me the business that you have. True. Don't you have business idea? True. Oh my God. You guys, please tell me the business that you want to engage with us. Kaam. Ma. True. Are you kidding, you guys? True. Abometti mee wanni inni jedhu naan galle. True. True. Waan ta'e jedhi kaam, waan ta'e dubbadhu. True. Boss, ifama. Rakkoon qabu. Tottoo. True. True. Gamtaa. Maal gochaa jirtu? Maal wanti isin hojjechaa jirtan kun? Maal gochaa hojiirra jirra jigeen argui? Maal gochaa jirra? Haasa'aa jirra kaa. Dhimma hojiirratti haasa'aa jirra. Walii galaa jirra immoo. Wantoota haasaa mana haasofnee walii galaa jirra. Haasofnee iyyuu xumurree ture. Tottoobaa immoo maaltu fidee eessatti dhageessati maqaa isaa tottoobaa ta'u immoo? Yeroon hojii hojjedhu na teellaa deemtanii tottooba tottooban isin jettan maaloo dhaaraamni jedhan. Hojiirra jirra miti, argaa hin jirtanii akkana hojii hojjechaa jirra. Finnee turre, finnee amansiisne, waan meeqa walii wajjin dubbanne, turuu turuu hedhee na jeeqillee malee. Ani hojii hojjechuu hin danda'u jedha amana asitti. Asii mootummaan warra hojii hin qabne hojii uumaa jedha. Yeroo nuyi hojii uumnu na teellaa deemtanii tottoobaa tottoobaa akkamitti hojjedhan hojii? Moo hojii dhiisiidha? Hojii meeqa faana jalaa kuffistu kana? Maal godhu kan? Moo aga buduudhaan jedhu mucaan kunis hojjetee hin nyaatinidha? Hin jiraatinidha? Akkasii. Waan an sitti himu hojii koo keessaa naa ba'an barbaadu. Hojiitti hin jira, keessa deemtanii na teellaa deemtanii tottooba tottoobattanii mucaa Oromoon godhina. Adiidha mucaan. Akkas miti qaba. True. Amma qaanii deemuu dandeenya. True. Tiruun kee haa turtu.